Bismillahi Irrahmaani Irrahiim Alhamdulillahi Wassalaatu Wassalaamu Alaa Rasuulillahi Sallallahu Aleyhi Wassallam. Dhaamsa gabaabaa daqiiqaa takka hin dabarre hawaasa keenna qaqqaalii Oromoo kutaa 11tiif. Wallah sheer gootanii akka biraan naa geettan barbaada. Nuti ummanni Oromoo dur taarika baranne irratti kutaa walitti duuluu, kutaa wal arrabsuu, kaleessa wayita Harargee ibiddi itti qabatu Baalettu socho'a, wayita Baaletti ibiddi qabatu Harartu socho'a. Jaarraa Abbaa Gadaatii fi Waaqoo Guutuu qoradha, Elemoo Qirxootii fi Alii Cirrii qoradha. Kaleessa akkasitti Wallo, kaleessa akkasitti Wallagga, kaleessa akkasitti Boorana, kaleessa akkasitti Gujiidha, kaleessa akkasitti uummata keenya ka Oromoo ka kutaa mara jiru Jimmaan, kaleessa akkasitti Iluu Abbaa Booraa, kaleessa akkasitti Shawaa, kaleessa akkasitti, kaleessa akkasitti. Kulliin isaanii walii birmataa turan wallaahi. Gandummaan maalii wal arrabsaa hin turre jechuudha. Wayita tokko kutaan tokko beelayu waliin beela bulanii, wayita kutaa tokko lolli balatu, lolli banamu walii birmatanii dabarsan. Isin ummanni amma jiru kun ummanni kutaa wal qoodee, kutaa wal tumu, kutaa wal ajjeesu, kutaa wal arrabsu, kutaa wal xiqqeessu, kutaa wal tuffatu kun wallaahi hortee ummata sanii tahuu keessan shakka garii keessan. Kana waan ta'eef nuti akka ummata daa'ii tokkotti, daa'ii islaamaa tokkotti abbaan fedhe kutaa fedhe arrabsee nu laalchisnu. Ummanni Oromoo kutaa 11 kulliin ummata keenya akkasitti beeynanu. Nama ol bahee kutaa tokko arrabsuuf jecha Arsirraa ta'e, Harargeerraa ta'e, abbaa fedhe ayyuu fedhe yoo ta'e nu laalchisnu. Nuti obboleeyyan har'allee borullee akkasiin naa jabaadhaa. Hawaasni keenya jaalala dur deebisuu malee ummatoota duyda duuba taa'anii waa wali qajeelchanii hawaasa walitti jibbisiisuuf alaaf wal tuffachuuf kakaleessa walirraa fuunu soddooma walitti qabnu ardooma walitti qabnu ummata kana cicciruuf deemu nullee laalchisu har'allee borullee akka fedha keessaniiti. Nu akka ummata Oromoo tokkotti, akka ummata daa'ii Islaamaa tokkotti, akka ummata Islaamaa tokkotti ummanni kutaa tokko kutaa tokko badhee fedherraa arrabsu isalleen arrabsinu jecha isaallee haganatti hin madaalu misqaala darraa haganatti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu.